Namni jechuudha jechuu beeku akka nama jechuudha jaamaa waa tokko hin beekne ni ta'e hin taane. Namuma jechuudha waa beeku santu irra cimaadha, irra jabaadha. Kanaaf beekumsa jabaannee horachuu barbaachisa. Haqaa baatlee wanni itti addaa beektu. Karan taaneef karaa ta'uu kan inni ati itti addaa beektu Qur'aana Rabbiitiin addaa beekta. Kanaaf kan wayyooyte jirtu ani wayyaahe jettee jechuudha bakka hin taane dhaabbatin. Qur'aana fixee riyaada qara'ee buluuga qara'ee jettee bakka hin taate hin argamin, jabeessi barnoota gubbaan dabaladhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Xahaa bismillah 20ffaa boqonnaa 16 Aayata 114 irratti waqur rabbi zidni ilma jedhi, yaa Nabi Muhammad na kadhu. Yaa Rabbi barnoota ilmi naa dabali jedhi na kadhu jedhe Rabbiin Nabi Muhammad labsa kana kenne. Yaa Rabbi gubbaa gubbaan naa dabali jettee alhamdulillah jettaa karaa fuulduraa dabarfachuu sirraa barbaachisa. Namni jechuudha yoo beekumsa qabaate akkatti Rabbii isaa gabbarullee beeka. Akka Rabbii isaa itti sodaatullee beeka. Yoo beekumsa hin qabne dukkana keessa deemta. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Faaxir bismillah 35ffaa boqonnaa 24ffaa irratti innamaa yakhshallah min ibaadil ulamaa, warra jechuudha gabroottan tiyyarraa na sodaatan warra beekumsa qaban yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bakka hedduutti jechuudha Rabbiin Qur'aana isaatiin dubbate. Kanaaf jabaannee barnoota itti haa fufnu. Yaa Rabbi nuu laaffisi jennee karaa fuulduraatti tarkaanfachuu barbaachisaadha. Akkas inshallah ani isinirraa hin dhaaba. Za'aanis jechuudha gahee jira. Rabbi nu haa eegu, Rabbi sin haa tissu, Rabbi nu haa tissu. Yaadaa muraada keessa Rabbi sin haa guutu. Ka galgala ganama qalbiin si jeeqamee jiru. Qalbii kan kee bismillahi Rabbi si haa gammachiisu. Ka gara aalii kan keetiin qalbiin si jeeqame. Ka gara abbaa manaatiin bultiitiin qalbiin si jeeqame. Ka gara quraanaatiin bismillah qalbiin si jeeqame. Hundaafuu furmaanni Khaaliqa bira jira. Rabbiin bismillahi furmaata Rabbitti siif haa godhu. Furmaata Rabbitti siif haa godhu. Ka bultiin si garagalte. Ka jechuudha biyya ormaa keessatti galgalaaf ganama qalbiin kan keessa cabaa jiru. Ka dhukkuba hin taane hin qabamte. Bismillahi rahmaan libaasul aafiyaa Rabbi sitti haa kaa'u. Libaasul aafiyaa Rabbi sitti haa kaa'u. Galgalaaf ganama jiruun kan keessan oluma isin haa ta'u. Alhamdulillah jedhaa karaa fuulduraatti tarkaanfadhaa. Isiniin jechuudha hedduu namni hedduun jechuudha gammachuu qaba. Mataa ol qabadhaa. Sadarkaa tokkoffaarra yoo jirtan jenne kijiban ta'u. Bilaalonni keenya biyya ormaa keessa jirtan. Masjiidni Rabbi isiniin tolaa jira. Darasoonni meeqa isiniin jechuudha gammachuu qabani. Sheekotiin meeqa isiniin gammachuu qabani. Ofillee fayyadaati. Namallee fayyadaati. Mana Rabbiillee ol qabaati. Diin Rabbii ol qabaa jirtanii. Ofiis hin dagatinaa. Jiddu jireessatti waa hunda keessattuu kara fuulduraatti haa tarkaanfatu. Asumaan dhaamsa kiyya. Rabbanaa taqabbal minna innaka anta samiin alim wa tabi alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagantaan markaza cufuullee dhiyaatee jira na fakkaata. Akkasii Yoseef akka goggootan goggodha. Jazaakum Allahu khayran. Rabbi isinirraa jaallatu ustaaza keenya. Ustaaz Abuu Salaahaddiin Rabbi yaada muraada keessan isinii haa guutu. Du'aa'ii nuu gootanii da'waallee nuu gootanii akka ajaa'ibaatti. Wanti hafe hin jiru, Allahu akbar. Akkasii du'aa illee nan bisne, da'waa illee nan bisne. Maashaa Allah, Rabbii keessan haa dheeressu. Sa'aatiin galuu ga'ee moo akkam akkam jira? Sa'aatii 5 ta'eera. Akkasii Abu Salaaddiin keenya galatooma. Yeroo baay'ee da'waa akka jaban nu gootanii guyyaa kamsaaf jimaataa illee du'aa illee, wallahi Rabbi jazaa keessan isinii haa kaffalu. Wanti isin dubbattan hundinuu waanuma dhimma keenyaati, waanuma nu yaachisuu qabudha. Galatooma isiniin jenna, jazaakumullahu khayran. Rabbi umurii isin haa dheeressu. Akkasi. Akkasi Abu Salaaddiin, dhaamsa qabdanii markaza cufuufi deemanii. Nagaan nuu dhaqaanneerra, baarakallahu fiikum. Akkasii hundumti keessanii barattoonni, barsiisonni, jazaakumullahu khayran. Yaada muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Umurii dheeradhaa, rizqii bal'adhaa. Ilmii irratti Rabbi isinii haa dabalu isiniin jenna, sumayyoota keenya, bilaalota hundumti keessaniyyuu. Warri dhaggeeffattan illee, warri daawaa guutan illee, warri barnootaa illee, walumaanuu Rabbi nu haa milkeessu. Rabbiin nu milkeesseera. Maaliif eega bakka khayrii kana nu dhaabe hongoodhaan nu galcha jedhee yaadu. Kanaafiyyuu inshaallah hin hongoofnu, hin milkoofna. Niyyadhaa. Du'aa'ii asirraa godhamullee niyyadhaa sirriitti. Baabaa keenyallee Rabbiin nuuf haa fayyisu. Wallahi kamisa laafiyaa Rabbi itti nuuf haa kaa'u. Isaanillee nu jalaa mokkoramuun nuti mokkoramuudha. Nuti hunda keenyatu mokkorame. Rabbiin mokkoroo isaan irra jirtu kana Rabbiin irraa nuuf haa fuudhu. Abu Hureyraa ol ba'aa. Jara kana jirtu miti. Shabukaata itti hin qaben ziyaaraa. Ol ba'ame inshallah ittiin giseenaa. Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra Rabbi na baasee mi'a du'amu godhee jammaa kanaaf du'aa godhee deema. Bismillahirrahmanirrahim. Yaa Rabbi barii milkiidha, barii rizqiidha, yaa Rabbi nuuf taasisi. Akkuma nagaa nu oolchitee nagaa nu bulchee sa'aatii kana nu geessite nagaa nu oolchi. Haajaa keessanillee Rabbi isiniif haa baasu, baabaa keenyallee Rabbi nuuf haa fayyisu. Qamisa aafiyaa Rahmaan yoo itti nuu kaayi. Qamisa aafiyaa yaa Rabbi si kadhe. Itti nuu kaayi aafiyaa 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 Rahmaan hin dandeessaa siitu qaba waa hundaa. Siitu danda'a waa hundaa. Inni adal jiraataa ta'ee yaa Rabbi hin dandeessaa nu fayyisi. Haajaa keenyallee yaa Rabbi nu baasi ilmaan as jala ta'anii du'aa'ii kadhatanii ustaazoota keenyallee kan sa'aatii mara asirratti argamanii Sagaleen keessan hin jiru. Allahu Akbar. Maatti hin himtanu. Sagaleen hin jiru. Allahu Akbar. Hada mushkila. Yaa Sheekh sagaleen hin Waan isaan niyyatan. Shabakaan fudhatee kute. Awwa Rabbi isaa haa laaffisu wallahi. Ayyi. Isa akkam iddoo ayi godhaa yeroo shabakaan. Dide achumaa dide egaa. Akkasi galatoomaa isiniin jenna. Abu Hureyraa banadhaa baarakallahu fiikum. Sa'aatiinis ga'eera. Banadhaa inshaallah. Rabbiin haa laaffisu wallahi. Akkam akkam isaan sun har'a lafatti isin qaban moo akkam akkam Abu Hureyraa akkamaan dubbachuu dadhabaartaa? Okay. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaani. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaani. Yoo ka du'e taate malee wali deebisaa rahmaani. Ah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullukum Waalaikum jamii'an. salaam. Baga jiraattan, baga jiraattan, baga jiraattan, baga jiraattan, an haa jiraatu, an haa jiraatu. Baga jiraattanii irra geessan du'aa'iif da'awaadhaan guyyaan irraallee guyyaa kamisaati. Guyyaan irraa guyyaa kamisaati. Kana gaduu du'aa'ii dhiiraa fi dubartii. Xiqqaa guddaan hunduu waliyyaati. Rabbiin isin haa milkeessu. Eh? Allahu Allah ilahi Allahu Allah ilahi Allahu Allah ilahi Allahu Allah ilahi. Si kadhaa jirraa nagartaa nuuf taqabbalii du'aa'ii. Si kadhaa jirraa nagartaa nuuf taqabbalii du'aa'ii. Way, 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 way. Haajaan koo tokko lamaami lakkaa'ee wayii fitaami. Haajaan koo tokko lamaami lakkaa'ee wayii fitaami. Yaa beekaa sirraan beekami abdadhee sumaan eegami. Yaa beekaa sirraan beekami abdadhee sumaan eegami. Ah, haajaan keenya hedduudha abbo. Hunda keenyaafuu Rabbi nu haa baasu. Kanaami? Eh? Haajaan koo tokkoof lamaami hin lakkaa'ee wayii fitaami. Haajaan koo tokkoof lamaami lakkaa'ee wayii fitaami. Yaa beekaa sirraan beekaami abdadhee sumaan eegaami. Yaa beekaa sirraan beekaami abdadhee sumaan eegaami. Way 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 way. Yaa Rabbi hoggaan si kadhu ni booya malee taphadhu. Yaa Rahmaan hoggaan si kadhu ni booya malee taphadhu. Ulaa kee duraa nan kaasi nan gawaan barbaade ergadhu. Ulaa kee duraa nan kaasi hanga waan barbaade ergadhu. Ah. Xayyaara Makkaa Madiinaa qulfii si haa kaafachiisu. Xayyaara Makkaa Madiinaa qulfii si haa kaafachiisu. Hagamma duraa laffaate aara si haa baafachiisu. Hagamma duraa laffaate aara si haa baafachiisu. Way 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 way. Xayyaara Makkaa Madiinaa qulfii si haa kaafachiisu. Xayyaara Makkaa Madiinaa qulfii si haa kaafachiisu. Hagamma duraa laffaate aara si haa baafachiisu. Hagamma duraa laffaate aara si haa baafachiisu. Ah, aara baafadha abbo Rabbi isiniin haa jedhu bismillaahi rahmaan. Eh! Aara baafadhu, aara baafadhu, aara baafadhu, aara baafadhu. Diiniin aara baafadhu, duniyaan aara baafadhu, gaa'ilaan aara baafadhu, quraanaan aara baafadhu. Ka quraanni si dhibu si gallaan aara baafadhu. Ka gaa'ilaan jaarrati jaarradhu aara baafadhu. Ka hojiin biyya namaa.